Ajaa'iba wallaahi. Biyya namaa tana sama bareeddi wallaahi. Jijjiiramuu qabaanis boo. Saayibboonni kiyya meeqaatu na biraa deemee jijjiirame. Anis deemee waan hin fadhu fadhiitii guuttachuu dhaqa. Deemee laal mee dheengadduma kanaan hojjaa keessa wajji qamoo ture. Mee laal kaanamu. Laal mee inni kun faa maaluma nuurallee abdii kana faan beektu. Awwa maali? Ganama na. Saayiba kiyya. Chaatira jirtan sa. Nagaa mee boo fayyaadha. Jirta. Yaa waa kottaa eeboo. Fayyaadha maali? Awwa nun teessistuu maal teenya jireenya? Maal boo mucaa kana beektu laal kalikkitti. Ana afaan beektu. Dheengaddumaan tana wajji kakama. Eenyu isaa? Abdii kaa. Allaa. Nagartuu. Eessa jira sa? Aboo bee jira biyya alaa jira suutii daawwannoo ammaan ta'u warraa maallaqa waa. Biyya alaa? Ee. Laali likkitti. An dammoo bar dalagaa qabateen si. Maal boo dalagaa nagartuu nuurallee fakkaataa mitis. Allaa maashaallah irraa jigaa. Haa maashaallah maal nuti sichi baanee dalaginee akkanatti jijjiiramna. Garuu deemnu Anis tanumaan na keessa jiru. Diraree fuutuu bara akkanatti hin finaasoo jira. Otis. Garuu bara yoo deeman karaatti ni du'aa maal maal jira? Aboo boo waan san hin yaadiin boo otis waan goone goone baanaas Hojii beektaa? Laal kaan sin ajaa'ibsiisatu. Mucaa atis nuuraleelii fakkaataani. Bakka akaaboo nutis yoo deemnee jijjiiramne. Garuu laa piroosesii hedduu jira. Paaspoortii baaftee maal gootee dhiigni si marammaramee maal gootee deemta gara. Akkasii miti boo inni nuu karuma bishaaniin deemne boo qallaali. Bishaanii? Ee asuma. Baara moo? Baaruma hundi achitti harkaanfanneen dhumte. Karuma taaribaa kanaan baana kaa'u. Ni taarifna. Ee asiin baanee. Bakka akkana goona fa anti bicha takka ni qabdi beektee ummaa ummaanti. Eh. Haa gurgurtu gaa. Bakka gurgurtuu Yookaan gaachidhaan. jalaa gurgureeti deemnaan. Jalaa fuuna. Please jalaa gurgurreeti haa ta'e. Garuu akka maallaqa isa kanneenaa. Dallaala tokko jiru boo dallaala san bira deema. Namaan beeku jira. Ni beektaani? Eeniin beeku wanni kanaa isaatu qajeelchee mi'u. Abdii moo? Ee inni noo Duuba akka eessa beektaan? Niin beeka silkii isaatu ni qaba. Nu gaafadhu gaafa Ni dawwallawa qoy. Dawwalii nu gaafadhu. Maal dawwalaa? Nuyi jireenya nama keessa Itoophiyaa kana keessa deemna malee. Ayyaa abdii kana dheengaddumaa sitti Hello. argee kana bareeda. Abdurrahman Gaafadhu gaafadhu gaafadhu. akkam nagaami? Fayyaadha. Aboo waan dheengadda san mucaa tokko fidee dhufuu deema. Ifiifin deemna jee. Ee amma wajjumaan deemu deemne wajjumaan deemu deemne ifiif deemna. Ni ta'a. Bakka hawoo haaya. Ni qabnee harkaa maallaqaas. Haaya. Waan bira dhufnee wajji haasofna gatii sumaa rakkoon qabu. Ni dhufnaa bakka har'umaa. Hayyee taate. Aboo akkam jettiin jira. Taa'ee jaa. Ta'ee jee kunnoo. Bakka taate haa. Akkam jettaa kaa. Bari Itoophiyaan ta halkan keessaa yoo Taatu deemte. Dhumaatii achi deemeetiin itti hima atis itti himiti. Inturru beektee ilaalaan waan turan tanan fa'a. Namni shaw jennee baanaa amma deenaa. Taate bakka. Haaya saayib. Haa qaqqabe kottu. Bakka uumaa rakkoon Taate qabu. bakka. Haaya fi. Aboo manni kun duufeenaan aboo yeroon dhabamteen silaama maaltu nun gee. Hadeemu fedhu boo haa deemu nuti silaama kan uummanni dhumu jiran isaan deemu fedhaniimi. Maaltu nun gee maallaa keenyaa firraa numaan geessa. Ogummaa digdamman kee cal godheetiin isaan deemu feenaan numaan geessa aboo maaltu naan gee. Kaan dhumu jiru manni horii rifaatuun qabanii. Itti dalagaa teenyaan maaltu nun gee boo aduu fedhu rabbii jiraaf rabbii hajji. Isa biraan saa. Haa dhuftanii. Dhufnee jirra. Taate egaa eega dhuftan. Mucaan xiqqaa kun eessa deema? Anis niin deemaa jiruun natti dhooyte. Eega dhuftaniifuu bakka sanan isiniin geessa waagaan namni tokko 50,000. 50,000. Osoo 50,000 hin qabne isin karaa deemuu barbaaddanii? Haa? 50,000 guutuu isaa kan maal Awoo nu guddate yaa'u nuti dandeettii guddaa kan hin qabnu gana beelaaf meeqa dabarsinaati xiqqoon irraa hir'isa. Silaan 50,000 qabaadhe wayiin as dhufa itti hin fuudhan. Si waan an ta'e nan beekne nama keenya jechuuf isin irraa hir'isee bara. Hangaan itti nama geessu ni beektanii? Yoo silaa deemuu feetan 50,000 isinitti xiqqaa ta'u. Waan wayyaa itti da'u baqa. Oogaa nurraa kan nas yaa'u duraanuu gahan nama anumaatu si fidaa ni beekta. Nutiin kun waan taanes nama keenyaati nurraa 10 nurraa fudhadhu. Egaa akkana taateef 10 illee takkaa nama geessee hin beeku waan si taateef amma digdamummaan ayya. Digdam karratti illee isin hambisti waan ta'eef hangaa fi warra keessanii wajjin dubbannaa warra keessanii wajjin eegee isin deemtan akka goone goonee dubbii finna. Isiniif taami? Amma haruma nu buusi laan nuti haruma deemuu feena Itoophiyaa keessa achi bu'uu barbaanna. Isin bakka akaayyoon san Itoophiyaa keessaa bahuudhaami. Ee boodu. Rakkinaan qaban biyya tana keessaa halkaniin isin baasa. Isa waan ta'eef isin nan beeyta waa'ee nan ta'e. Warri siitii fi kabajaatiif bakka taa'u irraa ol ka'ee dhaabbata. Nan beeyta waa'ee nan ta'e. Isin galee ammoo waan matarshaatiin isin hima. Ani qalbii takka fudhu. Isin karaa kutan tokkoon keessa lallaafachuu hin dhabu. Obooyin naam garaa tokkoof rifatu. Laafannoo nuti ni ana. Laafannoo. Eega karaa bulee tokkoon keessa obooyin lallaafachuu hin dhabu. Eega keessa warra keessa. Midhaafii mana lolisa lolaaf akkasittuun addaman bineensa gidira biyyan baamana hidhaa keessa gubaa hedduu garree ilaalaa isa. Maal taate? Abinoo maal taate? Ni beelete. Kottu kottu ni beelete. Haa maali? Taraan isin ijaan duruu kukuftanii. Ana akkanan barbaadu taraa du'aatiin isin ittiin miidhaan. Kun Karaa keessa kayliba. Ijoolleedha inni isaan nuuf obsa haasa'e. Usii. Boru gahuuf jecha boru dhugnee tarree firii jennee gurree farra tahuu barree tahaa jennaan qallee tahuu dinnaan harree bal'oof manaa baanee rakkoo wal agarree. Ayii teenya hiree. Weednaan keenya keessaa walii bishaan keenya namni. Aba. Bishaan itti qaba bishaan. Bishaan Gadis fiti. Fiti. Gadis. Awoo duu deemaa bara. Duwwaa duuga. Duutiin jirti jettee karaa kanarra. Yaa Kayli Duu bara. deemaa miskiina rabbii mucaan kun daa'ima waan beekuuti. Kayla fara kay. Sitti hime. aboo dhiisa. Asi maallaqa sii kanneen karaa nu buusuudhaaf. Kayla fara duutiin jirti jettee karaa kanarra. Kay. Kay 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 kayla fara kay. Kayla fara duutiin jirti jettee karaa kanarra. Kay dhiisi. Isinii deemnaa duuba. Kay teessanii rabbi karaa. Kay deemi. Huccuu irra keessan isa. Boo gadis ribaas ribaas. Reeffa duuti baasii dhiisnee deemnaa. Atuu yoo duute akkamitti isin isheen waan fattishan qabdanii isin kun isiniin fattishan. Baas waan qabdu amma. Waan takka maal qabna maallaqa sii kanneen Qabnu bar waan takka hin qabnu yaa. Sitti hime baas waan qabdu. Waan waanuma agarte kana maal. Baas waan qabdu. Homaa hin qabnu yaa warra kunnoo kana. Mee mee Kunnoo laa kan maa agartu kana bar waan. Buskutaa waan nyaatanii. Kuma waan maala nyaata. Ambeezni fittee simsitti nyaatani. Baas kaafes baas baas kaafes baas kaafes atoo maal qabdu. Waan takka hin qabu qullaadha bakka waan takka hin Baas qabu. waan qabdu. Waan takka wanni qabnu hin jiru yaa. Baas waan qabdu. Waan takka hin qabnu. Abdurrahmaan akkana waliin. Aboo. Hanga qarafaa maallaqa isin geessanii beeyte hanga qarafaa isin geessanii hanga qarafaa bakka. Qotiif. Midhaafii mana lolisa lolaaf akkasittuun addaman bineensa. Sen ol suutii jamal suutii dhufan as keessa sen ol mataa jirtan kamaa kamaa dhaabbata. Maal taatee? Beela egaa bishaanitti kan egaa bishaan haa dhugu. Sitti hime bishaan wanni jaamu hin jiru. Jajjabaa dhugaa saayiba kiyya keessaa baana. Amma maal jesse bishaan jette? Bishaan hin jiru isin hin jenne? Isinitti hime tana booda kalaama tokko dubbadha. An hurkeen hin jira laal. Waan mataan dhiqadhu fuula kanaan dhiqadhu hin qabu bishaan. Isin dhugaatii barbaadan. Kan inni dhiqadhu hin qabu. Duba wooma keenya moo Abdurrahmaan wooma keenyaami. Kaanis nu jalaa du'e kunis amma dheebuun na jalaa du'u deemaatiiti. Kophaa nan ofiiniiti bishaan kanatti kanneen. Waanuma keenya itteessa as keessa wanni waan keenya jaamu hin jiru. Wanni keessan katee qofa lubbuuti san tunuu booda shakkisiisa. Isin galee wanni keessan ka jaamu hin jiru. Hundi harka kiyya jirti amma. Ta'e isin harka jirtu lubbuuti san tunuu shakkisiisa. Oomii numaa taatu kanan nu taphatte maallaqa keenyas nurraa nyaatte mucaa kaanis nu jalaa du'ee dhiisaa itti reefka deemte. Yaa Rabbi jireenya biyya. Awoo kanis booda afaan ummiya itiin ijoollee tanaan dhuga dhugaatti. Awoo dhageessanii maallaqni keessan asirra raawwatu. Maaliif yoo waan qabdan firraa baastanii hin deemne qullaa kan deemne yoo keettan taate nama gaggaafachaa ta'ettan jechuudha. Yaman karaa fuulduratti isin deema. Poolisootiin as jira. Yoon isin geessine poolisootiin isin ajjeesa isin rashan. Kana waan ta'eef waan qabdan baasaa firraa mee. Maal qabna mee Abdurrahmaan keenya waan takka wanni qabnu irra walii galleetu achi baanee miti. Maallaqi isin jettan hirruudhaa bara. Nu dhiistee deemuu deemta amma duba nuti hanga asitti hanga xarafaatiin isin geessitu wayii xarafni dubaasi amma baraa tana keessa nu dhiistee deemta. Maallaqni isin dhume bara. Tana boodaan akkamii isin godha? Feetan asitti akka feetan ta'an tana booda isitti waan qabdan baasaa. Yoo qullaa kan deemnu jettan taate immoo haa nama gaafachaa deema. Amma asirra wanni keessa raawwatee jira. Amma waan qabdan baasaa. Kopheen tun bareeduudha mee baas baas. Gadhiisi baasii askan. Askan gadhiisi. Antaa gaaraa tana nuti. Otiraan deema. Kana boodaan isinitti hime namni eega kana eeggatu jira laal. Uummata hedduu saniifuu deemuu dandeessan tana booda. Isinitti hime dhageessanii. Amma bakka nu asuma nu dhiistee deemuu deemta. Karaa gaafadhaa deema. Bakka geessan xarafa himan isin xarafa himan isin gadi jira. Maal irraa tana booda? Gaafadhaa deema. Geessanii jirtu. Gurbaan karaa gaggaafadhaa deemaa deeme. Isaan kana ta'uun dabareef gurbaan karaa gaggaafadhaa deemaa kajeessan. Yeroo tanneen gara nu jabatan makoo mataan. Kaanis karatti akkasitti maallaqa dallaala hanga barbaadan isin hin geesse jee maallaqa nurraa fuudhee karatti nu dhiisee rabbii jii nu gaddiisinee aanaa nuti. Nuti biyya arabaa deemna suudii deemna jennee deemne nama mucaa tokkos nu jalaa ajjeesee gaara keessa darbaa nu jee bishaan dhuyinus nu harkaa fudhatee buskuutallee nu harkaa fudhatee beelti nu fitee akkana deemu jira kun rabbii jaati nu dhiisaa nu ajjeesina isin. Karaa yoo dandeessan qofa nu qajeelchaa kunis laaffatee jira waan nyaatu tanaa kan bijeeti. Akkuma taana. Waan takka hin beeknu karaa biyya tanaatiin beeknu rabbii jiitu ni dhiise yaa waan waan barbaadde kun miilarra kufni si kadhannaatiti. Beelaa deebuun nu fittee jirti. Kadhannaa kenniisa rabbii jeetii karaa kana ganda kanaan biyya tanaa hin beeknuti. Kaasi ol. Maaltu biyyaa si baase? Soo biyya qabdu. Hin dubbatte jechuudha. Kun deebisaa xiyya fedha qaba. Kun katti deebi'anii diranii qaba. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Atis duutee. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Wajjin tujjaarra jennee biyyaa baanee na jalaa duute siseenee. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Maali sagaleen dilli tun? Gurbaa reefu achi darbine sun qabii fideemi. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Way saahiba kiyya. Daf. Ammaan tana. Warra keessanii dawwala. Miiliyoona takka akka fidan godhe dafee ammatti. Warra keenya homaa qabu miskiina. San ta'uu baannaan rifaatu takka namaaf hin qabu. Halee ta'e lamaan si keessaa baasan godhe. Si galee? Dafitti dawwale amma. Qabaa fidaa. Akka saahiba keetii duuti naaf fayite. Du'a feete? Garuu sin ajjeesu gaa gowwaa miti. Ati sitti hin fayyadamu. Kaasaa kota kana fuunee shurxa afkannina.